kabare waaqabbaa mul'ataanna qabee inni tamma ingu batta kana male waaqabbaa mul'ataachuu silmayyuu ajaa'iba Trapoma arsari calante ke sabata Toko Lama Kadra Yesus Kristusin Lubu toko wama Walda masih besisa amanti masih besisa Inkaratin sinjera Yoroti ko Baati kate ufatti kate debite walda ifta Kottu gara ko rifadhuti Sigi bisa walda Najibbisiisa eesime Kate faade debite ifta arrayyuu giddiin dhufe Dua dia adersitti dua yeroon si jedhamu sukkoo miti kan dootu guyyaa sadii guyyaa afurii maraate qullaa buuftee manaa baata ijji kee gara biyya lafaa ilaalaa jira maa inni siin jedha gaafatti kun sammuu kitta sasa maa inni siin jedha maqaa Yesuus Kiristoosiin kan cabee haa ta'u surraa Ashaasuusin Bashaasuusin cabeerraa maqaa Yesuusiin cabeerraa Akeekni kee karaa taa'uuf fooliin biyya lafaa mallattoon seexanaa waaqayyo maarsii godhatiin jetta cabeerraa maqaa Yesuus Kiristoosiin sinne baajjeesuudhaan uffattee kaanii waldaa deebisa waaqayyo maarsii godhatiin jedha yeroo sadii iyyuudhaa keessaa bahi Ingaddisu Tasitu beekaa miti gadhiiftaa jaalatte gadhiifta moo Nyatu nyaachuun dandeessu karaa tambisuu dandeessu kaafan kee ammaan sabbo mere waaqota yeroo si kenna meera nyaatus karaa tambiftu inni amala keeti karaa tambisuu amala keeti nyaachuun amala keeti ajjeesuun amala keeti balleessuun amala keeti garuu dandeessu amma carraan si kenna seesanii hiike sabai daf waan isheen jaallattu tun taane waan hin jaalladhu nu jijjiisa maal faa gochuutu barbaadda amma waan biyya lafaatti keessa eshi kanaan dura nan dadhabee amma garuu waldaan baqachiisee gaafa itti galma abbaa mul'ataa achumatti jibbisiisa simbara abbaa mul'ataa jibbisiista durin jaallatti amma jibbiti amma nan jibbisiisa hin jibbisiista nan jibbisiisa abbaa mul'ataa maarsi godhanni immoo nama waaqayyoodhaan jaallatti karaa isaanii waaqayyo fayyiseera kanaaf jibbisiista amma immoo nan jibbisiisa kanaaf booddee amma jibbisiisee eshi jibbisiiseera dheenkadda abjuudhaan isin argiteetu eshi kanaan dura waaqayyo waan fayyinaa godhee miti isin taasifti waan baay'ee godhee fi ani immoo keessa argaan baasa harkaa baaftaa hin dandeessu waan si dhibu keessaa hin baafta harkaa kanaaf dudduuba tambisaa jirta biyya lafaatti dhugeessaa jirta cubbuutiin jedhaa jirta kanaan dura dadhabde itti dhugeessee dadhabde amma waldaan jibbisiise abbaa mul'ataan jibbisiista waldaan jibbisiista waaqayyo bara baraan si haifatu qabamte har'a abidda harkaan qabatte har'a inni dhufte isheen har'a ati immoo si waliin galta amma kanaaf yoon baafta silumayyuu yeroo kennaa irbaata qulqulluurra turame baasuu fedheen ture waldaa baqachiiseera jaate silumayyuu baasuuf jedheen ture eessu qabere waaqabbaa mul'ataan na qabee ka'uuf turte ati ba'uuf turte ati kan iyyuu danda'u nagaa jirtu silumayyuu fuudhee ba'uuf hin ture garuu nan qabame silumayyuu fuudhee ajjeesuuf hin ture nan qabame amma kasi abboomeera ngaa yeroon kee inni hiitamma hin gubatta kanaa malee akka gubattuuf si kaa'e akka gubattuuf si fide waaqayyo ganaa gubatta waaqabbaa mul'ataachuu silumayyuu ajaa'ibadha biyya lafaan ajaa'ibsiifata ajaa'iba inni ajaa'iba ammaga dafi sirabbooma tokko sirabbooma lama sirabbooma sadii arsadii calaantee keessaa baata tokko lama daadhi maqaa Yesuus Kiristoosiin
Kasa. Bagan garafte. Maalit na jibbita? Ano sinin jibbu? Na jaalatta? Sinin jaalladha. Mul'ichi goote na arrabsite irra mul'ichi goote sin jibbaatti na arrabsa walte hizbiin kun dhageera. Ano sinin jibbu? Maal taate amma? Waayyuun taane. Waldaa yeroo baay'ee nuftaa hin haftaa? Nufuma. Nuftu. Waan jiru. Kaatee dhiiftaa? Ka'ee Kaatee dhiiftaa? Abdii tochiisaa? Abdii kutachi. Waan biyya lafaas turu keessaa akka hiriyaa kee ta'e siin jedhaa. Dhugaadha. Yeroo basan bettu Hin beeku. akka hiriyaa kee ta'e akkas ta'e darbii siin jedhaara. Sirriidha. Maarree akkas taane kan darba namoota baay'ee jiru. Kanaaf siinis si'amni qabte waldaa. Torban sadii hafeera. Har'a kamtu dhufte? Har'aa giddii man dhufe har'ayyuu naaf. Afuuf kaatee dhufte? Sanuu Fudhatteetta yaadannoo gooftaa keenya hin fudhanne. yeroo sana ba'uuf turte Yeroo sana ka'ii bayitee bayinaan jechaa ture miree. maaltu bayi siin jedhaa? Anuun beeku miree bayinaan jedha. Bakkee faa dhaabbadhee ijoollee guunfaan jedha qofaamu guunfaa. Waldaa keessa gadi baatee bakkee dhaabattee ijoollee guma barbaaddaa? Dhagaa obboloonni kan biyyi lafaa sitti turkaa'u kan waldaa sin jibbisiisu kanaa wajjin fiigi kanaa wajjin fiigi kanaa wajjin fiigi kan isiniin jedhu torban sadii waldaafti sababa malee waan tokko malee hambisaa garuu waaqni abbaa mul'ataa inni dhiigaan nu godhate inni dhiigaan ijoollee isa nu godhate hin falme isa yaadame isa karoorfame isa jedhame waaqayyoo iddoo kee diina kee salphisee iddoo kee diina kee qaanessee Ameen. waaqayyo afaan du'aa keessaa si baaseera. Ameen. Kadhadhu jabaadhu dhaabbadhu hafuurri namaa waan baay'ee dubbataa oole waaqayyo si hoosheera. Ameen. Ammaa booddee si turgaa waldaan kee si turgaa abbaa mul'ataa. Ameen. Abjuun naa gartee beektaa? Abjuudhaan gadda sin arge gaafa kamisatti bari'uun sin arge. Kamsitti barii yeroo bii gargalaa? Dhuga boomsa waaqayyo kana naa godheeran isiniin jedhan ture waaqayyo waan baay'ee na fayyise. Waaqayyo waan baay'ee naaf godhee isinitti dubbadha. Zimmettanii waan aan jettu garuu waa sinaan jettan sana nu bannee naan. Yoo hubattu garuu nan dubbadhaan. Waan atti dubbattu garuu waa sinaan jettan sana nu bannee. Waaqayyo sanni lubbuu kee oolchee sanni du'a si oolchee ammammoo si irraanfachiise ammammoo si harkaa fuudheetu oolummaa kaleessa waaqayyo si oolche si harkaa fuudhee si irraanfachiise amma gara biyya lafaa kanaaf isa dubbataa oole seexanni diinni lubbuu keedhaan guyyaa sadiif si maraachaa guyyaa sadii booddee immoo si ajjeesa amma garuu kadhadhu cimii dhaabbadhu bishaan dubbataa kee ittiin of tajaajili waaqayyo akkas siin jedheera wareegama karaa malee wareegama guyyaa malee salphina karaa malee guyyaa malee gara kee dhufe waaqayyo gooftaan butee harkaa si baaseera. Nagaadhaan nagaan deebii.